إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله تعالى وإياكم من النار. ثم أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه. Obboleessa kiyya، obboleettii tiyya، hawaasa keenya، ummata keenya، yaa gabroota Rabbii، yaa ummata Muhammad، yaa nama Rabbitti amantan، waa hunda dura sodaa Rabbiiti walii dhaamna. Rabbii keenya haa sodaannu، gaarii hojjennee hamtuurraa haa fagaannu. Aayatoowwan amma dhageeysan، aayatoowwan sadeen kun kan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam minbara gubbatti qara'ee ummataan gorsu. فإن خير الحديث كلام الله تعالى. الرجال ناساوا كلام ربي تغنى بينجو، الرجال ناساوا هاساوا ربيت، قرآن ربيت. الرجال خرا نبي محمد، خرا نبي محمد ديما خجوسا. haasawni gaariin haasawa Rabbiiti، Rabbii wajji haasawa Rabbii jabeeffadhaa kaja'u keessatti، haasawa Rabbii bareedaa san keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warreen natti amantan jaa Rabbiin، numa kaamane kana hubaana isin yaa warra amantan، Rabbiin tokko، Muhammad ergamaa isaati kajettan، ana qofa sodaadhaa je، ana sodaadhaa، gaarii dalagaa، hamtuurraa fagaadhaa. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Duuti isin hin qabin ammoo isin islaaminaa jabeessee hin jirre je. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama kana bakkuma takka walii galchee yaamaa beeka، baadiyyaa fi magaalaa bakkuma takka itti dubbataa beeka، Arabaa fi ajamiis bakkuma takka itti dubbataa beeka، abbaa aangoo qabuu fi ka aangoo hin qabnes walumaan itti dubbataa beeka، abbaa qabeenya qabuu fi ka qabeenya hin qabnes walumaan itti dubbataa beeka، ka gama jiruu fi ka gamana jiruus walumaan itti dubbataa beeka. يا أيها الذين آمنوا، maquma tokkicha kanaani waliin gahe Rabbiin. Yaa warreen natti amantan kan na dhugoomsitan، أي مؤمن كان، في أي مكان كان وفي أي أوقات كان، mu'minuma fedhee haa ta'u، gizee fedhe keeysatti haa ta'u، bakka fedhetti haa jiraatu، Rabbiin maquma kanaani yaame. Yaa warra amantan jee. Annan baanu hin jettu، annan baanu hellattu nama biraa baanaa wanni jedhu hin jiruu beek. Nama Rabbitti amane mara baan. Ana qofa sodaadha، isinii islaaminaa harkaan qabne duuti isinitti hin dhufin، isinii islaaminaa jabeessutti hin jirre. Atii salaata shanan hin jabeeysine، atii soomana hin jabeeysine، ati arkaan islaamaa jahan iimaanaa hin qabne، duutis hin sardin، duutis hin qabin. Akka raften nama keeysaa baati، akka imaltaawanitti alatti hafan. Amma faa duuti baay'attee babal'atte، lolli heddummaate، yaa'iin heddummaatti، haasinni heddummaate، namni wal galaafachuu heddummeeyse. Duuti akkatti nama dhuftu hin beekanii. Ibaadaa Rabbii، diin Rabbii irraa jabeeffachuudha je. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Isinii islaaminaa jabeeysee hin jirre duuti isin hin qabin yaa warra amantan je. Atin naggaadee, naggada kan kee keessa Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaachuu hogguu jaan masgida dhaquu qofa hin sehin. Rabbi sodaachuun waan Rabbiin dalagi jee dalaydee tan Rabbi lakkisi jee lakkisu. Haasidummaa obboleessa keetii qabdu ganneeyxee lakkisu. Namni tokko si cinaa yoo dalagate, mana cinaa dalagate jettee yoo jibbite barati. Bara ati hin qeeballe dhaamsa Rabbii Rabbi hin sodaannee barati. Rabbi sodaachuun bagana cinaa dalagatte jechu. Ooyruu yoo si cinaa akaaffate baga ooyruu tee akaaffatte jechu. Ooyruun isaa yoo bareedde baga sii bareedde jechuu bar. Dalagaa dukkaanaa yoo si bira bane baga banatte aboo sii haa barakattu jechuu qabdaa bar. Dalaguma fedhee yoo banate. Hojjataa ta'ee aangoo arkate. Waan inni arkate saniif gammadi. Itti hin yaadinii yaadiif malee. Tola yaadiif hamtuutti hin yaadin. Sodaa Rabbiiti jechuun kana. Naggaadeen dhokattee akka namalee namni hin faayidoyne. Namalee namni waan tana hin arkin jedhanii waa dhoysanii dhoysaa qofa dalagachuun sirriimii bar. Aboo waan kana bitadhuu kana gurguradhu. Bakka kanaatii waan akkasii fidadhuu kana dalagadhu. Je'ii wal qajeelchi Rabbiinis rizqii si qajeelcha. Wanni naggaadeen qancartee bakka takka teessuuf guddachuu dhabduuf waatu keessa jira. Waan dalagaan irraa namni irraa fayyu waliin himan, wal dhooyfatan, wal duuba meeratan. Yoo inni qooyxuu harkate akkamitti harkaa darbinaadha walitti mala yaadan. Walaa yahiiqul makru sayyi'u illaa bi'ahlih. Gaafa ati mala hamaa obboleessa keetii baasuu kaate waa si qabate ati Rabbiin si ka'ee quba qabaadhu. Mucaa kana if cinaa hin dhaamsa gaafa ati jette. Mucaa kana dhaamsuuf kasaaraa ramadeetiin jira maallaqa miliyoona ammana gaafa ati jette. Sisseene yaaboo hiiquba qabaadhu. Kutte yaaboo karaa dheeraa ati gaafasa. Naggaadeen maaliif wal jibbiti? Akkamitti obboleessa kan kee dhaamsuuf kasaaraa qarshii 2,000,000 3 qopheessite? 5,000,000 akkami qophee 10,000,000 akkami hammanatti kasaaree gaafaan isa dhaamseen achi booda niin dalagadha guyyuma lamattiin harkadhaa jaaba. Akkamitti akkas jette obboleessa kan kee kan Islaamaati? Ittaqullaaha jechuun Rabbi sodaadhaa jechuun waan akkanaa ofirraa eeguudhaa beeka. Dalagaa keessatti hamtuu waliin yaaduu ofirraa eega. Abbaan aangoo qabu sharrii hin yaadin. Aangoo tantee keessatti hawaasaa yaadi. Hawaasa tajaajili. Qaama foolisii illee osoo taate, foolisii milishaa irraa gadi illee osoo taate, hawaasa tajaajili. Karaa gaarii qajeelchi. Karaa hin taane irraa dhoorki. Itti himi, akkuma namni kun cinqatu, akka namni hidhamu yoo jaalatte, akka hidhame hidha akka hin baane yoo jaalatte, bar sodaa Rabbii hin qabaanne. Sodaa Rabbii jechuun walii yaadu, kaamtuu walitti hin yaadne, hawaasa keenya bakka jirtanii walii yaadaa walitti hin yaadina. Kun nifaa'an nama faayidaa qabu ka bu'aa namaa buusu ta'i. Walaa takun diraaraa nama nama miidhu hin tahin. Kanaan isinii dhaama. أيها الإخوة المؤمنون، إن أحسن ما يتعظ به الفهيم كلام الله العلي القدير. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، إن ربي غفور رحيم. الحمد لله، الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فإن طاعته أقوم وأقوى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم محاسبون، وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى فيه بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم وعجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وعقيدتنا وعلماءنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدميره تدبيره يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ستار يا غفار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.